Nama mana maal jedheen arrabsu. Nama akkoo akaakilii tiyya taatu bara. Isin hedhee waama jiraan isin hedhee waama hin jiru naa ta'e. Way nama jabaadha kun. Dhugaa Rabbi akkaman jedhaan kanaan. Nama jabaa miidiyaarra dhufanii salphanne maal goona Rabbiin nutti faradeeti. Immaayye maal jennaan kana maal jennaan? Birqeenii waa 100 gad dhiifte eessattan argamee kan? Gadi bu'i, gadi bu'iitii boota gastiirra jiran tokko boota nama araarsa wayii bu'i achi jirti. Sagalee ishee achitti arge. Wuy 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 innaante guyyaa kan arrallee mana biiftuutti na raggaxaa ooltetti argee bara. Mee suuruma ishee arguun barbaada jedhee. Laa ilaaha illallahi. Laa ilaaha illallah. Yaa Rabbi maal nu dhageechista, maal nu agarsiista? Yaa Rabbi maal Ishiin wajjin nu hiriyaa dhaabdaati zabana kana. Ishiin mana kee teessee fooloo ishiin mana kee teessee fooloo sassaabbataa turte akkasii arrabsaa turte. Ishiin qaxar jirtu. Isheetii miti. Maal ta'e sagaleen isii maaliif banamuu dide sagaleen? Hin dhagama daangaa darbanii jiru ishii miti. Nama Siifan Gadaa fi Wabii keessattuu kiisii isaanii seenee na fuudhe jechuu nan danda'a. Anis ijoolleen keenya kuusan gisee sagalee dhaban keessodhaan irraa nu fuudhaa jechuudha. Maaliif kun immoo tokkummaa isaanii kana jibbanii warra Argitee sagalee ishee akka bareedu. saniif jecha nu ganda jaalatu. An nama sagalee bareedu irraa beek jira dhiifama naa godhi narraa dhaamsi. Narraa dhaamsi. Narraa dhaamsi yookaan mu'isi godha ofirraa narraa dhaamsi. Narraa dhaamsi. Sagalee ishiin bareeda. Kanaaf sa walitti orfiti kanaaf Ani sa walitti wayyiifan marqitsani. jaldeessa fi bararoo hundawaa iyyaa jira jedha. Wallahi wallahi awwaa malee miti na tuffattan. Al durriyyee al balaga jettan no yeno balage wallahi. Maala isin jedhaa guyyaa. Bombisaa al carraram jaldeessa kunoo amma intalli kun jaldeessuun garaagarummaa qaba biyya gori jala gori jala gori jala. Akka hootee isii taate lubbuun arrabsin nama isin jedhi Na dubbadhu wallahi dhugaa namni guddaa dubbadhu. namni guddaan qalbiin ticha Nama rabbi walitti dhiyaatee bolla nama qabni walitti guddaa dhiyaatee wajjin waan ta'eef dhaabbachuu. mushkila. Yaa yaa Nama yaa guddaadha wallahi wallahi. wallahi. Innaanti sagalee an dhugaa rabbi namni sagalee bareedu warabbal kaaba bifa hin qabu. Warabbiin sinitti hima bifa hin qabu. Na amanaa. Namni sagalee bareedu bifa hin qabu. Wayyoo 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 maal taatanii maal? Namni umrii kanaan kan jedhu yoo ilmaan intalli ishee intala kan gaheetti geessuun qabdi dhugaa rabbi naa kutu. Daa'ima Hin sadi qabdi. qabdedhan daa'ima sadi qabdedhan Intalli ishii daa'ima sadi tan amma keenya gagga'u takka dhalteertedhan ilmoo ishii. Kana walii ooftaniiti gudii nu godhu. Wayne እናንተ ወይ shamara Dhiifama wallahi. Wallahi nama kan booda nama waa barreessu nama waa dubbatu illee nama jee wajjin haasa'u wallahi sorry. Suuraa ishii kana baase bara Amma boolla booda nama fuula argee wallahi nama jee wajjin haasa'u dhiifama naa godha. Faamiliin kiyya isinumatti irra baay'een dubartoota namni fuula hin qabne namni fuula asiin baane dhiifama naa godha. Nama jee isinitti haasa'uu qirta. Xumureen jira. Amma booda isinitti illee hin aaru. Wallahi. Isin ijoollee wallahi jedhu wallahi. Yaa. Aboo rabbiin maal jennee arabsina kana maal jennaan? Yaa lubbu. Jaldeessa kanaan anchi akka wal fakkaatan si funyaan faa ka'e. No. Biyya ilaalame. Ishuma bar. Ishuma gwaaddanyaa suuraa gwaaddanyaatti ani suuraa baay'een na bira jira suuraa gwaaddanyaa fuula irraa hidhanii na ergana wajjin kaanu. Ati bilbila ismaartiin qabdu irraa kuti gaa goddanyattii fuula akkanarra martee nama kuttarraa bilbila Footoo hedduun na ergame kuni kophaatti jira kan kophaa sadi na ergan kan gwaaddanyaa wajjin kaate immoo lama qaba. Laa ilaa saala wallahi wallahi namni guddaan obboleessa nama guddaan miti amma ijoollee miti lakkee wanni kana sirrii miti jettee ijoollee sana namaa waa jedhaa jirtu haganan geessu wallahi ijoollee xiqqoodha. A'uuzu billah. Wallahi ijoollee xiqqoodha. Akka waa akaakilee teenyan taatu tuni akka waa teenyaa taati akka waa teenyaa bismillaahi. A'uuzu billaahi. Gaafa baafte nagartu gaafa sirraa baafte laa gaafa. Maame waan badaa laala. Waan A'uuzu badaa billah alaa laallee kun roogit nama wallahi. kun nama Namni qabriitti galuu jabaadha kan salphatu rabbi koo. Yoo Kana giddii mataa dhiisa keetti malee ajjeesan malee namni qabriitti galuu kan hin salphatu. Kana nan dhiisa maatiin kiyya maal naan jedha nama jabaa maal jettee arrabsite naan jedhan ibboo Aboon nama dhiisin jabaa. aboon dhiisin maatiin homaa jedhu yaa kee nama guddaa salphisuun Nama wannaa guddaa godhudha. dabboo nama guddaa wajjin hin haasofnu dhiisa abboo wayi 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 maal in arga yaa kee maal na agarsiiste yaa rabbi yaa gooftaa koo qiyaaman bu'uudha deemarti. Kaana kaa kun amma ilaa as isin haa galu warri asii bukoo keessuun hundi isaa akka fuula hin qabne aroogit የመጨረሻ አሮጊት። Yaa nan kaase bar natti ulfaate dhugaa rabbi nama jabaadhaa bar maal jedheen itti dubbadhe joo natti ulfaate dhugaa rabbi maaluma akkan jedheen waa isaan jedhee moo ishee jedhee maalo joo dhugaa rabbi waan an godhu Abdii kiyya lafe maali? Maal jedhanii itti dubbatan nama jabaa Sagaleen ishee kan bareeda. Sagalee isaa kan kaanee bareeda kun hin jiru teechisnaa jecha sila akkas akkas dhugaa rabbi akkas. kaanee teechisnaa nuti nama jabaa akkamitti maal taatan maayye maaltu isin tuqeeti garuu hanga gadi jettanii akka kanatti idimee kanaa oduu asiifachooftan maaliin maayye maal taatan? Gorsi. Maaloo haadha siinqee koo nama hiriyaa kiyyaa nama ilmoo ishii na deessu maal jedheen itti dubbadha adaraa sheemidha kun maal jedheen itti haasaa waan feetan otoo na gootanii hin dubbadhu kana booda maayye tikikkil naachoo tikikkil naachoo maayyee koo naga No, wallahi namni sirrii oggaa guddatu jirtan. bar ila namni sadi jedhi bar ijoollummaa dulluma ammallee ijoollummaa dulluma keessaa dullumarraayyuu macarrashaa oggaa taate ijoollee taate yan. Amma Qaama dulluma keessan taane sammuu keetti dulluma ijoollee keessa ta'an. maraataa jiranii bar dulluma keessa maraataa jiranii. Akko dulluma keessa maraataa jirtanii akka okoo. Way akkoo way akkoo. Akko waan isin hin jedhu isinitti himu akko dulluma keessa manatti ol deebi'ame ni sa'aa galaa rabbii keessanitti deebi'aa akkoo. Akko dhugaa rabbiin isinitti hima akkoo. Rabbi. Wallahi. Wallahi dulluma keessa Dingata rabbiin kana keessa si fudhate hin argattani dhugaa rabbii dingata wannoo azaaba galtan amma rabbii keessan sa'aatiin kun sa'aatii oduu asiif achi daa'imaaf daa'ima walitti dirtan ilmoodhaaf ilmoo teessan ilmoo ilmoo teessanii walitti naqxan otoo hin taane sa'aatiin kun sa'aatii rabbii keessanitti deebitanii ni sa'a galtanii rabbi Abdii keessa kiyya walitti dhiisi waan siin galitti jira goota koo waan siin galitti jira. Akku dhugaa rabbi akka isin Sharmuxoo wajjin sharmuxiin dubbachuun ni saalfadhe sii gala jedhee yaada. Malsuma isinii deebisuun hin saalfadhe kana booda waan feetan na godhaa Waan dhugaa siin galchu rabbi yaa na Abdii dabaddabaa waan feetan sin jalattan bula sin jalatti buleera Akka yaaddu yes sirrii. akkamitti ana akka ilmoo isin adeessu wajjin dalagaa dubbadhaan maal naan jedha maatiin kun dhugaa rabbi wayyoo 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 qiyaama buudha deema adaraa keessan akka oo keenya lammata miidiyaa irraan dhufina adaraa akka dhiisan sin hin jedha waan amma gochaa jirtan sin hin baasu. Sintu nu gorsuu qaba malee nu isin gorsuu hin qabnu garuu maal goona ree baran nutti fide. Dulluma keessa gurraan baay'een dhageessan natti fakkaata. Ijaanis baay'een argitan amma dulluma keessa. Ilmoon keessa maal siniin jetti akko? Oggaa saniif sana ilmoo teessaniif ilmoo teessa walitti diraa ooltamu ilmoon teessa maal siniin jetti? Ilmoon ilmoo teessanii sinuu maal jetti? To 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 ሰማይ እና ምድር Maamee dhugaa nagarra wallahi raggatuuf dhufee tanansi suuricha laalee mataa qabadheen uu jedhee barani mataa qabadhee uu hin jedhee. Abboo baga duune bbo baga duune bbo baga duniyaa irra deemne ta'uu gana waan baay'ee argina om ga'e kun. Gana waan baay'ee argina wallahi laazim. Wallahi astaghfirullah. Amma booda nama akkanaa akkanaa kana wajjin malsiin deebisnu nama jabaa wajjin namni jabaa waan fedhe yoo godhe nama waanuma sirriidha jennee yaadna. Hiriyoota keenya wajjin malsii deebisna akkas wayya. Yaa akkas wayya. Maamiyyee እንዴት ነው? Arra akkam gal oolmaan arra akkam ture gabaan arra meeqatti nu shaqqalaa oolan? Nagaa jirra kun jechuun amma nama gurguddaa yaa sorry sorry. Arrallee nu shaqqalaa oolan bara isheen sitti godheen ture tokko argiteerta. Yaani kibriitiin kan nama qabsiisne sus zooraa jirti xiqqoo ishee amma suni qabbadooftutti sif jedha wallaahi laazi. Wayne wayne. Eenyu safuudhaan sinin jedha safuu safuun beektani safuu miidiyaa kana asiif achi deemtee kana bira dhattee sana bira dhattee saf fakkaatti kana fakkaatti dubbii baxabbattu safuudhaa bar safuu sinin jedha maqaa safuu ishee kana guys sagalee ishee akka bareedu naante footoon qabdu profileiin qabdu guwaddinyaa isheeti kan na arge taasaa yaachuu safuudhaan sinin jedhan dhageessanu Kana yaaddee dhufte kun immoo itti yaaddamee dhufe. Ishee kana Itti yaaddamee dhufamee jechuudha. Ishee kana kun ola. Namni tokko daangaa darbee darbee nama tattaafatu tokko gadi kuffisuuf ijoollee bor jaalatu tokko adda bittinneechuuf ijoollee bor yoo rakkatte yoo dhukkubsa wabii yoo ta'e fidii waan jedhee nama fiduu dandeessu dursee namni rakkate ijoollee keenya gisee rakkate biiftuun akkasii siifan gadaa akkasii nama siifan gadaa fi wabii keessattuu kiisii isaanii seenee na fuudhe jechuu nan danda'a gisee ijoolleen keenya dhukkubsan gisee sagalee dhaban keessodhaan irraa fuudhaa jechuudha. Maaliif kun immoo tokkummaa isaanii kana jibbanii warra diinota kaleessa godhansaniif jecha nu ganda hin jaalannu akka nu jennu osoo galgala. Mataa koree xabasbastee jechuudha biyya galtee. Asii durallee kutaa biraa mucaa Harargee jaalattee raachee sadarkaa gadi galabbatuutu irra kan geessite ishee. Waan jette dhageesse, kana dura raachee jaalattee jette jedhan ka jedhanin jedha isinin kabaja akko. Kana dura raachee jaalattee jedhan, raachee jaalattee raacheen dinnaan suuraa raachee gadi garagalchitee postotaa turte jedhan. Akko maa raachee tuna jaalattee dhee sitti matee adaraa? Sitti matee ture raacheen? Oo, suuraa raachee gadi garagalchee akkaawuntii isa kamaan hin bareeddu. Akko akkaawuntii isa kamiin gadi garagalchee ture yani argitanii turtanii? Oh my God. Kunis barbadaasa, by the way. Raachee. Oo, jaalanne maarree, nuti bar hiriyaa keenya jaalanna, oo jaalanne sakkiyyee. Hiriyaa keenya jaalanna bar, waa'ee jaalalaa mamaatti beektan isin ilmee kanaan. Maatti beektan adaraa? Is sobdii miti udduudhaan tarsaa hannaante. Is sobdii miti udduu qaraddidan sin jedhe bar. Aborra laalinga namni guddaan sammuutti waa kabajuu hin danda'u hayi. Nama guddaan namni kana kamitti waa qabu. Ufoo ofiituu hin qabatu namni kanaati hayi. Immoo nama yaada. Nama jabaadha dhiisi. Maalan godhannaan ani hoon haasaa isaanii dhaga'an bar dhaga'u bar nin qaanfadha dhugaa rabbi, sobuu dhiistee sobuu dhiisanii qaraddatanii bar. Maali idimee kanaan akkanatti sobuun rabbiidhaati? Maali idimee kana waan argite waan hin argine odeessu? Maali idimee kana amma nama jaalachuun idimee kalaas dhumara fixattanii barbaachisu nyaattanii xumurtanii oduutanoo. Rabbi sani wallahi kuni wallahi ግፍ ነው፣ ግፍ ነው፣ በጣም ግፍ ነው። ኧረ እማዬ akkanan ta'inaa, ኧረ እማ, ኧረ akkoo keenya akkanan ta'inaa, ኧረ ragaadhaa. Ay ay, akkoo yoo duutellee waan gaariin dalagne amma nissaa galuu qabdi dhugaa rabbi. Seenaa si faana gubanneetti. Maal na faana gubattanii? Ani maalan godhe mee rabbiidhaati? Nama amma na gagga'u kana narraa haasaa bar nan qaanfadhe. Ani amma waan irraa dubbachuufan dhufe ግን waanuman deebisu dhabee tan afaan koo qabadhe taa'aara. Mee yaa obboloota koo, warri isaani oleyni, warri akkoo keenya kana ol jirtan gorsaa yoo dandeessan, yaani inni gara nissaatti deebi'an, yaani ilmee kanaan miidiyaa irra deemuun hin barbaachisu, rabbi isaanitti haa deebi'an, nissa'aa galan. Sa'aatiin kun sa'aatii nissa'aa galan, sa'aatiin amma isaan irra jiran kun sa'aatii nissa'aa irra galanii. Maayyee maal taatan akkoo, miira keessaa ba'aa malee wayi.